waraabama. Okay. Sagalee itti waraabama. Abbaan istuudiyoo xinnoo mana hin jiru. Ana mas jira. Mookush Ukaash Ahmed jechuun dhumarratti hin dubbista. Amma istuudiyoo kana keessatti egaa asxaa abbaan ogeessi muuziqaa asxaa taphata. Amma egaa dhimma waa'ee koronaatiif xinnoo gabaa baay'een hin jiru malee kan ofirraa bunnee keenya asxaa hin tanaayina. Asii muuziqaan qindaa'ee kompiitaraalee kana wajjin sagalee miiksii ta'ee M audio jechuun sagaleen as keessaatti kan baatu. M audio kana keessaatti. Kuni qarshii 30,000 mara. Qoosatti bakka jarri. Si tole. Wanti inni kun anu meeqa amma birrii meeqa beektan? Ati meeqa bitam? Meeqa dibaanii birrii kuma kanaaf as taphatam. Amma gaa weellisaan gaafa dhufu istuudiyoo kana gaafa dhufu sagalee waraabachuudhaaf suutuma jedhee maal godha jechuudha. Erga sagalee isaa as keessaa qindaa'ee fi toora qabatee maal jedhee booddee al dhufaa jechuudha. As dhufee maal godha jechuudha beektan miti. Beeku. Ilaali ilaa kana godhata. Kana kaa'atee ka'ee kan ergaa eerfoonii kana godhatee booda jechuudha. Sagaleen bakkeetti maal fayyadan? Inni nama gurratti godhate maal fayyada? Sagaleen amma maayikal yeroo godhadhe sagaleen koo as keessa qofa seenaa as keessaan bahee eessa dhaqa beektaa? Sagalee koo qofa kan nama warra fagoo hin galu jechuudha. Kanaafi ana qofa dhaggeeffata kiiboordiin pin mira achi booddee maaloo yaa biyya falanaadhaa jaaladhee dhabe harma dhagaan jira jechuudha. Sagaleen kee sirriitti hin dhabu. Sagalee koo bareechuudha. Sagalee kee ol kaasime. Waa mallee nu dhibee janda bitaa mirgaa karaa sirrii dhibnee maaliif ta'e nama kaa waa mallee nu dhibe waa mallee akkamitti ilaasaa gargaa badiimu. Ijaan na laalte garaa koo girbinna koo. Akkee sirbamaa jechuudha. Sagalee namaa akka. Amma naa galeera. Na fakkaata. Abbaan istuudiyoo immoo akkuma